الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فكثير من الناس يظن أن السعادة في كثرة الدور والأموال وكثرة الممتلكات وكثرة الأشياء. Obboleeyyan kiyya، yaanni keenna، wanni nu beeynu، akkaatan yaada ilaalcha keenna، hubannaan keenna, gammachuun, jiruun gaariin mana babbareeda، mana baay'ee، duniyaa baankii kaaznaa gugurdaa qabaatu، makiinan alaa nutti galu، meeshaan mana keessaa nuu guutu kana faaseenan wallaala keennarraa. فإذا هي سبب الهم والكدر والتنقيس. Yoo qaqqabanii laala، wanna kana namni guuttate irriban qabu، yaadan qabu. Makiinan maalin natti gale? Badaa birrii na fudhatinu, ta bakka tanaa bakka tanaan bayitti akkana tahitti jechuun namni rakkatu yommuu isa namni jiruu gaarii hirriba guddaa argataa jiru hiyyeessayyu. فإن كل شيء بهمه وغمه. Wanni marrinuu argamnaan yaada waliin dhufa، hirriga waliin dhufa، cinqaa waliin dhufa. Halkan dhaabatuun، guyyaa dhaabatuun، isa tiisuun duniyaan si tiisuu miti. Yoo argamte situ yoo qalbii qabaate tiisee uf bira tursiisaayyu. يقول تبارك وتعالى: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا. Ija hin babaasinii jaa، ija hin babaasin waan ummanni kaafira argateen gosa adda addaatirraa. Kun daraaraa duniyaati jala ittiin laaluu fi akkami, maal dalagan, maal keessatti hojjetanii laaluu fi. ورزق ربك خير وأبقى. Hiree rabbiin kee nagayaan xiqqaattullee sii kennitu irra caala, isillee hafa je'aan. In ajaa'ibsiifatin, gamaa gamanan laalin. Nama rabbi waan bareeda isa nyaachise, ka isa obaase, mi'aa ka isa obaase, uffata babbareeda gugurdaa, uffata billic billic jedhu, ijoollee isaanii akka bareeddu, dubartii isaanii akka bareeddu laalin. Kuni barii daraaraa duniyaati jedha rabbiin kenna. تبتهج بها نفوس المغترين. Ittiin gammaddi qalbii warra duniyaan isa sobde. ثم تذهب سريعا. Eegasii ariitiin biraa deemti. وتقتل محبيها ومحبيها وعشاقها. والرئيسي جالة إن أجفت قلب الدعاء عبادا دنديا إران صدقة. فيندمون حيث لا يندم، لا ينفع الندامة. سينو ديما أمو ويا قاف سينا هما إسان قون سينو ديمني. نما دنيا إسا bitatti facaase، ka mirgatti facaase، ka duraa duubatti facaase yoo taate malee. فيا عباد الله، يا من أصابه الهموم، يا نما قد ستبؤي وتكالب عليه العسر، كچنكان سرت والكري، لا تحزن، إن قد واصبر، أبسي، وانتظر الفرج. Huffaltiin dhuftee baya argataa jiraa jedhi yaade. واعلم أن الفرج مع الكرب. Beeki، kun aadaa rabbii، sunnaa rabbii kennaati. Cinqaa waliin baya jiraan dagatin. وأن مع العسر يسرا. Yoo asiin gaddan asiinin argatan jechu jira، hin wallaalin. واعلم أن الله حين ابتلاك بأحزانك، rabbi wayta si gaddisiise san si cadabuufi miti، si qulqulleessuufi. لا تحزن، in gaddini. وارض حتى لو دهمك مرض خطير. Jaaladhu osoo dhibee hamaallee rabbi sirra kaaye، yookaa hiyyummaa jalaa ka'uun dandeenyellee yoo rabbi sirra kaaye. تفاءل، tafaa'ula godhi malee in teeydatin faanan laallatin. وإن فقدت ولدا أو زوجة، yoo ilmillee sirraa du'e، haati manaallee sirraa duute، لا تحزن، in gaddin. ثم اطمع في ثواب الصابرين. Hawwi، kajeeli، thawaaba warra obsin rabbinaa kenna jechuu in dagatin. لا تحزن أيها الحزين. In gaddi yaa nama gadde. In kunta daciifan faghayruka saqiim. Ati yoo nama laafaa duniyaa hin qabne ka humna hin qabne illee tahe dhukkubsataa gasii gadiittu jira. Ati yoo hiyyeessa kiisaa kaaznaa qullaa illee taate namni gariin deyniin hidhamee mana hidhaa jiraan dagatin. Wa in kunta laa tamliku baytaa, ati immoo yoo mana keessa galtu dhabdee nama kiraa jirullee ka ta'u taate, ka karaa gubbaa kartoonii keessa galu jira jechuun dagatin. Wa in kunta laa tamliku sayyaara, nama makiinaa hin qabne, ka mootoora hin qabne ka miila isaa lamaaniin deemullee yoo taate, fasiwaaka mabtuurul qadamayn, namni biraa immoo ka miilli lamaan irraa muramee uleen utaalaa jiru jiraan dagatin. Wa in kunta tashkuu ba'da al-aalaam, yoo na dhukkubsa na dhukkuba, dhiigan natti jira, sukkaara qaba, asmin natti jira, maalin natti jirallee yoo ka rakkattullee tahe, fahunaaka aakharuuna yatawassaduuna al-asirrata al-baydaa'a laa yastatiicuuna al-qiyaam, warra mana yaalaatitti hidhamee oksijiiniin itti godhamee bitaa mirga achirraa garan galle jira, ati haganaa duniyaa keessa deemaa jirta. Wa in faqadta waladan aw zawja, yoo ilmi sirraa du'e yookaan niitii yoo dhabde, fasiwaaka faqada alkathiir, ka si caalaa nama hedduu guyyaa tokkocha isarraa dhume jira kanan dagatin. Wa in kunta laa tajidu ba'da axxa'aam, gaafa garii misaa dhabdee bultii dhabdee yookaa ganama ciree dhabdellee yoo baate, faghayruka laa yajidu kisrata khubzin ya'kuluhaa xiwaala alyawm, nama sadiinuu waan nyaatu qixxaa citaa dhabee akkasiin garaa qullaa hidhatee deemu jiraan dagatin. Ibaadallahi, laa tahzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, waan isin jalaa dabree in gaddinaa, gadduun keessan waan dabre sana isin deebisu. Walaa yaruddu qadaraa, waan Rabbi gaafa duraa dabarsellee homaa isinirraan deebisu. Fakullu balaa'in yamdii, mokkortiin marrinuu intara, jiruun addunyaa gabaabdu. Wa kullu maradin yazuul, dhibee mararraayyuu fayyuulleen in jira. Wa kullu musaabin yu'jar, kulliin musiibaa nama tuqee gaayaa qoree fi gufuun nama dhooftellee thawaaba qabdi jechuun dagatinaa. Wa kullu ghaa'ibin yaqdimu calaa ahlih, namni biyyaa fagaatee biyyaa bahellee in gala. Walladhii khalaqa alcibaad, Rabbiin nu uume isa gammachuu fi gaddallee harkaa qabaa, in gaddinaa, uf obsisiisaa. وقد أرشد النبي صلى الله عليه وسلم من أصابه الحزن إلى هذا الدعاء الجميل. نبيين كنا نما قديست بؤ دعائي تنتك أجيلتن دعائي بريدا، فقال صلى الله عليه وسلم: ما أصاب أحدا قط إن تقو جأنما تكو تكأ هم ولا حزن، yaanni hirriba nama dhooggu gaddi isan qabatu. Faqaala, eega gaddi ka akkana jedhe: Allahumma innii cabduk, yaa Rabbi an gabricha keeti, wabnu cabdik, ilma gabricha keetiti, wabnu amatik, ilma gabrittii teetiiti, nu marrinuu gabroota Rabbiiti. Naasiyatii biyadik, sammuun tiyya harka kee jirti. Maadin fiyya xukmuk, murtiin kee na keessatti fulla'a. Cadlun fiyya qadaa'uk, haqa loogiin dalaydu dharan dalaydu murtii narratti murteessite keessatti. As'aluka bikulli ismin huwa lak, yaa Rabbi an si kadha, maqaa mara maqaa keetiitiin si kadhadha, ka ati ufiin moggaafte yookaa ka gabricha kee barsiifte yookaa ka kitaaba kee keessatti buufte yookaa ka nama tokkotti illeen himin, ka ati ilmii kee geybaa keessatti adda baateen si kadha. An taj'ala alqur'aana rabii'a qalbii, yaa Rabbi qur'aana naa godhuu si kadhadha ganna onnee tiyyaa, wa nuura sadrii, ifaa qoma tiyyaa, wa jalaa'a huznii, baysaa gadda kiyyaa, wa dhahaaba hammii, narraa oofu waan hirriba na dhoogge. Illaa adhaba Allahu hammahu wa huznah, yoo du'aa'ii tanaan kadhate Rabbi gadda isaa yaada isaa san. Isarraa balleessuu malee hin hafu je'an nabiyyiin keenna. Wa abdalahu makaanahu farahaa, bakka gadda sanii gammachuu Rabbi bakka buusaf jedhan. Qaala faqiila yaa Rasuulallaah. Gaafii gaafatan sahaaban yaa ergamaa Rabbii, afalaa nata'allamuhaa, maarree du'aa'ii tana hin barannuu je'aniin sahaaban. Qaala balaa, ee baradhaa, yanbagii liman sami'ahaa an yata'allamahaa, namni du'aa'ii tana dhagaye kulliin isii baratuun in barbaachisa jedhanis sahaabaa isaanitii himan. Rawaahu Ahmad. Ibaadallaah, gabroottan Rabbii, harka hin kenninaa, balaan haga fedhe yoo dukkanaaye, duubni isaa bari, mu'minni harka hin kennu, yoo ar'allee dhabe bor argadhaa beeka. Lakki duniyaa tana keessatti yoo akkanalleen itti fufe, fuundurri kiyya aakhiraan kiyya an yoo ibaadaa qabaadhee Rabbiin kiyya narraa qeebale ganda gammachuu santu natti deema. Ukuluhaa daa'imun wa dhilluhaa, ganda nyaanni isiitii fi gaaddifni isiillee itti fufaa na dura jira jechuu beeka mu'minni jiruu duniyaatiif harka hin kennu. Alaa salluu wa sallimuu على رسول الله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين فاللهم يا خير المسؤولين ويا خير المعطين واجل أحزاننا واكشف كروبنا وفرج همومنا واقض ديوننا اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما اللهم فارحم عبادا غرهم طور إمهالك وأطعمهم وأطعمهم كثرة إفضالك يا قريبا ممن دعاه يا حليما على من أصاه اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم أن تقبلنا في هذه الساعة أن تقبلنا في هذه الساعة وترضى عنا رضا لا سخط بعده أبدا اللهم قاتل الكفرة واليهود القتلة واجعل عليهم رجزك وعذابك يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم انصر الإسلام في كل مكان اللهم احفظ إخواننا في فلسطين وغزة اللهم اشف جرحاهم وارحم موتاهم واربط على قلوبهم وانصرهم على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.